Laayivii jirti. Wallahi siyaanni ijoo jira. Hunola warri na yaadu akkatti abaaboo darbu. Warri Ameerikaa faan maal godhuuf na yaaddan? Ha biyya keessaa na yaadnaan ni gaha. Waalee aadaan qabeenya biyyaati. TikTok namalee numaa hun bareedu. Woy jaruma dhadhamaa tokko as gubbaa ta'a dhokodheetti ilaalu jira torbaan kana. Dhokodheetu mana akkatti qorataa ilaalu jira. Jaruma dhadhamaa tokko as gubbaa tatta'a. Gara nashaata hin qabne tokko. Hunoo laa takkitti akka homa ishii dumaashii mangisti hunoo warra nafadhu. Si dhabee nu dabbaree. Haa zamaanoo. Zamaanoo dheengadda dheengadda viidiyoo akkasitti haasofne. Dheengadda maaltu maal ta'e? Dheengadda viidiyoo akkasitti dubbanne sana namni karaa biratti godhee dhugaa rabbii namni narratti hin argin hin jiru faamilii keessaa wani beektaa. Siiree siiree hin beektu hin beektu ati gisee akkam faranjii goggodhattee hin beektu waan uuma harargee tana keessa biqilee fi mukas hin beektu hin beektu. Saniif nu muran. An akkas hin jenne. An akkas hin jenne. An akkas hin jenne. An waan argee keessatti wanti ta'e hin beeku hin jenne. Ifumaaf akka nama ani hin beekne na godhaa jirtan. Rakkoo keessani bara. Maal si godhaa jirra maal si godhaa jirra siitu bari siitu ati amma biddeena hin beektu boru boru biddeena hin beektu biddeenni nu si jalaa bade biddeen waan akkami. What is Samaa biddeen? narraa us bakka amma. An waraabamuu hin barbaadu narraa us taap taap godhaa. Aboo waraabamuu bishaan maalii miti ati birkaatame kasii waraabbataniif? Ay zamzam ishin goone na waraabbatanii. Zamaanoo Haram si waraabu. waan jeef hin qabaa callisi kalaas. Hin callisuuf maaki na gubdee jirtaa hin callisu. Na Zamaanoo waraabbatanii. waan Ati jeef hin zamzamuma akkami bishaanuma akkamiif seete takasii Zamaanoo waan waraabbatanii. jeef hin qaba. Taap taap godhaa. Amma geema kiyya hin dhuftu? Geema qabda. Eenyu hojii? Heelan bad heelan warqiyyee. Si wajjin qabatuu fadhaan. An Oromoo if jaalattuu koo hunoo laal. Ishii. Si wajjin geema qabachuu fedhaa? No, ee naaf eti naaf isii qabatuu qaba. An Oromoodha. Anoo maal? Hin beekne warri komantii haa katabu. Ati Oromoodha anoo maali inni? Haa katabani. Gizee taphannu hin baane gizee geema taphannu. Warri komantii kataba hin kuflinaati. If jaalattuu koo thank you bareedduu koo. Tigreedha ammoo daqiiqaa takkaa fi miti sakandii takkaafuu saba biraa ta'uu hin barbaadu. I'm sorry inni fedhe Tigree haa ta'u. Maaliif hin Tigree ta'an? Siitu maqaa keetiin maakiidha siif fakkaata maakii maqdas. Makfiraadha maqaan kiyya yoo barbaadde immoo bohaarsituudha maqaan kiyya. Dhugaanuu maakii maqdas walit deema walit deema maakii fi maqdas. Guys wal qarqaaramee. Na wajji qabadhu geema maakii kan eegaa noo miyaas Oromummaa yaadda. narraa fudhachuu dhufte immoo amma takka jennaan. Oromoo maan fiifuu fiifuu wali supheen hin deeman oromummaan itti yafu. Abaaboo kudhanii takka kan naa guys. Ay maal godhu jirtu? Zamaanoo callisi rabbii sodaadhu. Bakka Si maaliif callisi. callisi naan jettan ni naasawa. Waa takka dubbachuu feene zamaanoo. Maaliif hin dub maal taate? Rakkoon tee maali? Waan hin taane. Ilillii hudhannaa kannaa guys. Haa maali Ati rakkoo? Oromoodha bakka ati Oromoodha ishii taate. Wal qarqaara. Asirraa Oromoo taate das na yaa bara. Ayya amma ani duba dubbadhu ati Oromoo ati Oromoo miti jechuu banaan jechuu barbaaddeeti. Jechuun Oromoo miti siin hin jenne maaki. Akkas jechuudha ree ani Oromoodha jettee bara ani Oromoodha geemina waliin qabadhu amma ani duba obboleessa kiyya. An bar silaa ati Oromoo taate das na jaa waa takka qirna ijoo wallaahi. Baxaamii nama ajaa'iba bara. Amma Osoo warri ana komantii wal bira dhaabanii eenyurra Oromoo jaan biyyi guutuu waanuma na fudhattu na fakkaata. Istiil Amaarri hundi anchiin ash waan naan jiru na fakkaatan. Isaanii waan taateef gaa. Guys sadiin wal qarqaara. Sadiin baay'isa. Aboo warri warri na laalu kun maaliif waan daddarbin? Hamilee na godha. Baadiyyaa hoo baadiyyaa koo thank you Alex. Join godha la join teettu sanis darba usaatuma darba. Raha teessan fudhadha. Hay maaki. Maaki furdattee kam? Zamaan waa'ee geemii irraa haasofnu geemii taphachaa jirra. Geemii taphatu jirra geemii irraa haasa'e. Geema kam? Amma taphataan jirra bar. Kana geemni kiyya ka qabatte sun anaafisi. Ana anaaf si ana waliin qabachuu qabattee geemii taphachuu feeteeti? Ee si wajjin qabadhee geema taphachuu barbaade. Nama takka wajjin taphadhu an geema. Namuma takka. Geemiin beellamaa moo? Ee geem beellamaa si wajjin qabadhee taphachuu fadha. Dirrijjitii walitti qabattee dhufuu deemtaa? Ni jirra jaame komantii jala. Hunu ammumaa asuma gubbatti. Rakkoon hin jiru hayyaa ta'u. Dirrijjitii walitti qabattee maaqii ana anaa ka dirrijjitiidhaan taphatu. Macheem dirrijjitii walitti qabatteeti malee macheem Maaqii wallaahi maaqii hundi ni jirra jaan. akka jiran niin beeka. Laa ilaaha. Yoom na waliin qabachuu yaadde duba? Yoo huna amma yoon jee amma dingata dingata niiraa harkaan fuudhu. Ni jirraa asii miteera achi dhaqaati jaa achi mana isinin wal fakkaatti zamaanoo bira dhaqaati jaa. Wa hizbii dila kana nafa wallahi anu waan namni dilli kun nafa dhuseen inni qama'a. Si fadhaniiti miti an buloo godheeti malee. Mee duuba na agarsiisanii gaa as gubbatti. Qoy as gubbatti qoy amma taphichaa nu kana Warraan buloo ilaala. Ilmaa godhee taphichaa nu kana ilaala. Hay ni jirra zammee. Hello. Hello. Nafa dhuun akkanaa hin jirtu. Maakii siif jirra anaaf moo. Arraboota Zamaana maqaa nama- fadhama fadhama. Mee akka Deemi jirtan beellama agarsiisaa tapha kanarratti na agarsiisanii akka jiran. Xiqqishuma xiqqishuma na agarsiisaniirra. Girraan tun goggoytuuma. Girraa jiituudha. Girraa tana na agarsiisan. Allahu akbar. Shugguxii laa gizee siif jirra jettan shugguxii jaa barreessaa koomantii jalatti shuggoox jedhaa barreessaa akka diininis firrinis sodaatutti. Eenyu duuba diinni amma bakka tanatti? Haa gizee geemii taphannu macheem kajaalaatti taphanna moo akkami kajaalaati? Baadiyyaa. Kajaala na jaalatta? Kajaalalaa kana. Ilaaha illallah. Kan tokkummaa kan obbolummaa baanta moo kan darbii baanta? Jechuun naa galuu dideera ka diinaa maal jette isa ka diinaa jette. Haa isiitu jee ani Oromoodha jette ani Oromoo ta'e atiin taphadhaati waan feete jechuun diinaa jechuun ani kan diinaa. Oh, diinaa miti lakki. Diinaa miti lakki ta'e garuu wanni dha malee. Mee warri reefu ni jirre jiru tokko maa callise? Dabilii eegu jira isaa. Guys tap tap godhame. Warri jiru tokko mee abaaboo ol daddarbaa ulfaatu. Taphni haa tolu. Ka jaalalaa jette isa dubbiin na keessa deemte gisee qamoo jiru. Oromoon bar geemii waliin hin taphattu bar. Ka jaalalaa naan jette. Garaan na bade. Hojii dhufaa jira egaa namni. Sadiin baay'isamee asirratti isin laalla akka na feetan. Nafa dhuu goggoydu moo nafa dhuu jiituu? Ajaa'ibu. Hawwishaa thank you wal qarqaarame. Wal qarqaara. Nafa dhuu jiituu. Qililiw jette wayii qililiw jaakka. Aboo mee as dar. Allahu. Top waan kana baadiyyaa kana wanni naa godha chumaanu. TikTok nama dabbaree jiran warri TikTok nama hin barbaadu. Eessa baddee zammee eessa baddee siyaannee jirrallee namaan hin warri TikTok wallaahi maaki. Yaa namaa walirra guddate saniif bar. Oo tirfiidha jechuudha. Ee namni heddummaatee jira TikTok kanarratti. Si qoftiin hin jirtu jette. Baadiyyaa koo Thank you bareedduu. baadiyyaa aslii baadiyyaa achi baad shuuf baadiyyaa aslii maqaa kanaa man baafne si namni keenya. Abo thank you. Maqaa kanaa baafatu qaba namni keenya. Thank you habibi. Baadiyyaa aslii jechuun taachi baate jechuu beeka. Taachi baate. Ni rakka'a baadiyyaa kana. Warri baadiyyaa aslii yookiin beeka warra hariiba. Guys tap tap godhamee bannaatachuu hundi keessanuu. Tap tap argullee. Baadiyyaa aslii maqaa bareedaa wallahi maqaa na rakkee. Thank you habibi. Abarqum tap Giiftii tap. kan keechaa maqaa keetiin na rakkee baadiyyaa aslii. Naatta family tsabarqum tiktak Hayi. tap tap. Tigiritti naafisii geema taphata maaki. Naafisii geema taphata. Nuu qaxee duraanuu nuu qaxee nuu qaxee duraanuu maqdasiin gartee maakii jee si wanni jee si jala wanni jee. Maqdas. Tap tap godhaa family. Oromoo yaadiitu nama jala fiigan jirru wal. Ati afaan Oromoo qofa beektaa? Nahay tap tap maal jette isa? Ilmiin sirra guddoodhaa dhisi. Mee maqaa keessanii please. Sirra guddoodhaa ilmiin. Beeka bar ilmii ati international akka taate ni beeka. Ilmii sirra guddoo irratti rarra'ee hin dhiisin koftaa. Oh abshir rakkoon qabu ilmii narra guddatti rarra'u. Nahay tsubbuq maal jette isa? Guys tap tap godhaa. Maal jette mee please maal irra naa deebi taraa takka. Gabarkum tik tap tap guys. Nama dhabne bar. Nuti nama dhabne nuti nama Oromoo beekne irree. Way maakii ko. Way maakii ko. Ha? Ay zamaana na kofalchiisa. Takkaa maqaan kee laal Maqdas. Takkaa madaanii ta'e. Madaanii. Qabadhu mee siin madaanii ta'eef sii maqdas na godhaa mititi. Haa isin maal taatan sila? Way sila sila humaan taane sila humaan taane qashxii koo qashxii intala arsii intala sii koomaandoo qaalii ta'e. Eebanne eebanne intala qashxii kana. Intala intala sii koomaandoon Oromoof gumaachite. Qaalii teenna eebanne fadhamuu qabda. Sila maal taate ati? Bara fa way maakii biyya tana. Ibsu rakkate wallahi. Ay ijoolleen teenya tun na hobalchiistan wallahi gista isin akka fageessee isin laalu na hobalchiistan yaa. Oh girgiraadhaan maal jaaniin achitti? Mee tap tap godhaa gabar kumtee tap tap. Tigreedha miyyoon tun. Ishumaa hin beeku. Bara bara isaan lulluqqata irra dhiisa jirra kun. Way eeban. Anjoolluma anjoolluma arsii keessaa hoo? Anjoolluma arsii keessaa hoo sumaan natti tola maaki? Ani Oromoodha Oromoodha obboleessoo. Ee Oromoo keessa gaa Oromoo keessa namuu qaba wanni irraa dhalate qaba shanyii qaba. Anjoolluma arsii keessaa hoo siin natti tola. Das na jedha. Ati eessa jiraate eessaati Oromoo Oromoo eessaati? An Oromoo Harargeeti. Waan takka kee Harargeen fakkaatu. Eenyuun? Ati ilillee afurnaa kan naa faamilii. Hin fakkaadhu ijoollee. Waan tokkicha kee Harargeen fakkaatu dhiifama naa godhiti. Gara nan fakkaaddoon. Harargeenu anuma fakkaatti. Abaaboo takka itti guuta. Guys wal gargaaraa. Harargee wanni gahu anuma fakkaatti. Qureeshii fakkaatti. Hundi keessanuu. Tigree fakkaata miti. Si Tigreen si taafaan Tigree asitti. Oromoodhaan. Ilma Oromooti. Oromoo Harargicha. Garuu dasna itti miyyoon wallahi ijoollee arsii keessaa ishuma fadha. Ishuma wajjin taphachuu fadha. Gizee hunda dasna jedhe. Sadiin baay'isa guys. Kanarratti maan kan inni isa? Mooraalii maal itti godha? Muudii qabattee Baadiyyaa aslii. muudii qabattee jechuudha. Guys wal qarqaara. Wal qarqaara guys. Yoon afaan irraanfatte wallahi gamuma dirqumaan itti hafe. Faana dhaabe yoon hin arge barbaade hiriyaa bannaan keena waade. Yoo harargeen nan fakkaanne eenyu fakkaanne? Sirba wanni jiru san ni beektaa? Maaki. Si ilaalame tanaanis ilaalaa. Nan Na laalin dhaga'u maal jirta? maal ta'uu kiyya na laalta. Fakkeenyaaf kanaan. Qoy ati dura dura deebima tana naa deebisi. Takkituma tana naa deebisi. Maal si deebisa? Nin ja'a san booda si laala. Jee. Jaalala teetiif hin dhibame hunda uguure si mararuure way way si mararuure si mararuure si mararuure. Ah, eenyu kun? Taap taap godha. Taap taap godhaadha maqaan. Warra mana keetii Maalitti gaafadhu. naasoo jira isaan? Warra Ha? mana keetii gaafadhu. Heebanne naa balleessi. Silxeedha. Waan fedhe haa ta'u. Waan walii galuu keenya nuti afaan takka walii galu maal na galchaa waan fedhe ta'us. Jaalala teetiif hin dibame hunda uguure si mararuure way way si mararuure si mararuu. Hin beektu kan? Guys, Gaxmaa argixam geemii taphachaa jirra bannaatti kaan as biratti eenyu ta'e eenyu na gaafachuudhaaf miti bara. Abdusalaam Hajii wallaalte miyyo. Wallaale hin jenne cal jee. Hayi qoy maal kanan beektu san hin beektu maaliif na gaafatta qoy ati? Shakkiin sirraa qaba. Shakkii maalii narraa qabda? Sii Fakkeenyaaf turre bitana. shakkii maalii narraa qabda? Geema jaalalaa taphannaa maal maal naan jettaati? Na feeta? Astaghfirullah alazim. Aara rabbi jee waan haasoo. Maali karaa xiyya irratti istaafurullaadha yoo nama fadhuun. Istaafurullaa mana. Gisee taraa xiyyaatis wanni hundi istaafurullaa. Na fadhuunis. Dubbii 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 malaaxaa akka Hamzaa Hajii tana dubbatin dubbii lummuxxii. Jaalala teetiif hin dibame hunda uguure si mararuure way way si mararuure. Ka kana hin beekne ati maaki maaluma tokko jira ban qarmaa teetiin mudhii si hidhaadha birraan bariilii urgaan daraarte. Hidda onnee tiyyaa gobbaarra saarte parararara rambarii urgaan daraarte. Ishii boo namni keenya Kama si godha yaa miyyooti. Mirqaana akkana godhu jira isin taap taap godhaa guys. Mirqaana akkana Irra maal laali. mirqaanni akkana na godha mirqaana biraatiin na keessa jira kana maan adda akkana na godhu mirqaana akkana godhu jira muuduma nama muudii nama qabatu. Waan isin gaafatu hunda hin beeknu majaa callisaa guys. Yoo ni beeknettanii himtan ta biraa fida ammas. Cal jee achi namarraan dhaabu bar. Taap taap godhaa. Hin beektu hin beektu sababsatiin namarraan dhaabu hin maaliif namarraan dhaabne maraataa miti fayyan qaba Taap taap. namarraan dhaabu. Haya tokkon si gaafadha. Qoy geema taphachuuf dhufne moo nuti as biratti gaaffiif deebiif dhufne qoy. Haasawaa geema taphanna gaa haasawaa geema taphanna gaayis taap taap godha. እንዲሁ አከስ Isinis ጌሚ keessa ገጥመሃል ትገጥማለህ፣ ከቤተሰቦች ጋር ታወራለህ፣ አንበሳ ካለ ታስወርዳለህ፣ ቅጣት ትቀጣለህ። ዱመቴ አፋን ኦሮሞ yoon beekne Amaariffa si jijjiiree. bakka koostan akkana goonii akkas goonii haganuma hin haasa'u namni hin taphannu nuti. Hin jiru qoy ganda biraan si geessaa mee qoy ganda biraa dheenee taphannaa. Okay dhiifama. Yeroo akkam. Mee abaaboo kan naqa isintu nama na tuffachiise. Nama na tuffachiisa wallaahi warri na lala kunis. Ililii Waa ol takka. daddarba. Faamiliin qabdu maarree maarree tanuma mataa keessa nama daawaa ooluun maal gizeen bismillaahi. Faamiliin qabdu faamilii tana namni ni bitata moo ni tolfata. Asumarra wal baraa mi namni maanaan kan hin herre jirre dhibba dila dhibba dila kanaan as gubbaa tatteessan. Baadiyyaa kiyya. ah. Faaxee baroodaa. Abo warra baroodaa tokko ni fadhaa bara wallahi gisee siyaama maal si jaanni beekamaa kee. Shukkeeyye nyaadhu haa shukkeeyye siin. Shukkeeyye tana nam fadhaa baroodatti hin dhage. Ganda keenya tokko jira. Baroodaa kana giseen gadoo bu'e kara kara geeraroo kana. Baadiyyaa baadiyyaa baroodaa geeraroo. Baadiyyaa asli baadiyyaa baroodaa kana gisee akka gabbuute laal geeraroo jaanii jirti ganda Jamaal Adamee. Harka matarra kaatii miyyoo ni haasofna dhuga walitti haasofna ganda keenya. Geeraroo jaanii ni baadiyyaa feeraan ichi qaba. Giseen dhaqe shukkee jenaan nyaadhu haa shukkee qiixxaa bareedaa kana dammaan. Hurreen tun akkana jirti laa ganama hurree bareedduu takka. Biyya alaa. Gatii biyya teenyaa hin beeknu malee nuti wallaahi biyya alaa. Baadiyyaa asli. Thank you habibi kiyya. Tokkoon follow naa godha. Kuullee Yusuf. Kuullee Yusuf eessa badde? Guys, tap tap godha ishee. Maaki, ka jaalalaa jettee sareef. Itti naa deebisi mee taraa takka please. Maal? Maal jaalalaa jette reef? Geemii geemii kam tapha? Geemii si waliin beellamachuu barbaadan jenne? Eh. Saniif siin jee. Ta lolaati moo ta nagayaati jechuu fedheeti?